jirtan duba isin? Sirraa bareedee. Thank you so much. Galatooma. Maaliif narraan bareedne ሲጀመር? እንዴ ምን አይነት ጥያቄ ነው የምትጠይቁት? Sila isin qallatte, furdatte, maal taate, mirroo mee nama jala dalaguu dhiisaatii jireenya keessan jiraadhaa please. Isin waliin rakkadhe bar. Haay Naafi, akkam jirta? Akkam lubbuu, jajjabaattaa? Nagaa fayyaa qabdaa? Yaa nagaa. Niitoorkii illee si qaqqabu jiran qaqqaanfate sareetii. Akkami ati, nagaa jirtaa? Baga jiraatte. Maal qaanfadheetii hin qaanfanne ni jirti maree. Amaluma amaluma kun wajjin akkanuma bara yeroo takka takka kan nama qaanfachiisa, awwala kan akkanuma nama godhaa beektaa. Baga nutti dabalamte sareetii. Durumaanuu dhuman qaanfadhaadhis. Ee, akkasuma amma amma sitti ziyaadaa sitti ta'e malee. Kanaa nyaata daa'ima namaa akkana godhi, mucaan kanatti yaarsee gadhiise torbaan tokko isaan goote dhaguutti hin jirtu, niitoorkiin qabee teessisee jira. Yaa makkoosh lubbuu way ilma. Miskiina, niitoorkiin qaqqabu jira. Makkushiyya, ibsaan niitoorkii sirraa qoodatee alaan bahe. Koflaa isin. Bashaateeyya. Ayi. Anchi maal Yaa haasa'u jirtan Makkush. amma ni jira? Laa, waa takka haasa'utti hin jiru. Inni jirtanii jirta, dhufaa dhufaa deebitu jirta malee niitoorkii si qaqqabu jira. Uummanni maa kofla isaa, maal taate? Mucattiin daa'ima wallaahi bilaahi niitoorkii qaqqabu jira, irra ilaalina niitoorkii irraa qoodatee deeme. Lubbu abshirati niitoorkii si Maal qaqqabu jira dubbachuu sareetiyya. Laa, homaa hin jenne makkuushiyyee, homa takka hin dubbanne sareetiyya. Anaa kee haadhoo koo badii badii kutaa hidha niitoorkii kochisiise. Ilmoo namaa kana dhiiga xuuxee gadhiise. Sareetiyya, niitoorkii sirreessimee. Ana haa Deemu rabbi isin taasisu hunda keessan, wallahi haala malee gammadee nuti guyyas munaan innaa gammachuu oo jetti. Nani yaani soba dajee naati barrii bantee deebistee cuftu. Baay'ee Aannan takka iyyee. gammanne wallahi. Bakka akka bakka akkuma akka nuti feerumnetti baay'ee takka gammanne, bakka hedduu takka das nu jee nam meeqa guutuu, ijoollee hedduu meeqa guutuutu yeroo ibsishaa fi maayikii wal fuudhan jee maal jee ture, nuti bakka gizee san hundarra dabarree kana agarree haala malee takka das nu jeeti. Bakka gammannee jechuudha, wallahi gammachuun tantee kan keenya qooda fudhannee jirraa nuti leenyi jenna. Galatooma. Dabalataan immoo dubartoonni biyya Arabaa jirtan akka makishaatti dhiira kaffashiisa damaana keessan. Wallahi nu boosite Qiimaa qashtii keessan teenya. Qiimaa keessan bara akkasiin dubartoota dhiira laffaasisanii biyyatti gashanii beeksisa biratti erganii Wallahi waan kabajaadhaan. Kabajaadhaan waan kaffalamu muluu kaffalee ilmi namaa tokko akkasitiin yoo heerume kabajaansa Das nama jaa wallahi. Dhiirumtillee bor nama kabaja. Isinii galee miti? Dhiirumtillee bor waaw akkanatti itti laffa'een hamma kana sababa ishiitti birrii hamma kana baaseen dadhabbina hammi kun narra gahee jedheetu si kabaja bor. Zim jedhee si fuudha yoo se'e, garuu zim jedhee mana nama dhiisa dhiirri. Inna damaana keessan akkasitiin kaffashiisaa. Maayikiin toomatti baasanii hundee shagguxi. Shabakaan si qabaa jira. Akkasii maayikii keenya baay'ee takkasi jaalanna, baay'ee takkasi kabajna. Shabakaan isiituu qabee jira nu fakkaata. Galatooma hundi keessan, shukran. Wallahi namni nama jechuun gammachuu namaatti nama gammaduun waan guddaadha. Hedduu galatoomaa waan gammaddaniif. Neetwoorkiin kee ni jiraami? Ishee Habiibti foolollee nuuf deebisii qaba. Hayyee taate. Ishi. Hin dhaga'amu waan tokko, sagaleen kee nu bira haa ta'u si bira. Xiqqoo Isin daataa biraa malee ana biraa miti. Daataa keenya haa ta'u kee haa ta'u, Allahu alam. Keessani keessani. Ee, nu biraatidha, diimaa ibsaa nu biraa. Nu biraa diimaa ibsaa kan jira. keenya. Ishi. Assalamualaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyuu. Maaki akkam? Nan qabdaa bareedduu koo. Nagaa akkamaatiin? Fayyaa walaa alhamdulillah. Maashaallah, baay'ee sii gammannee jirra. Congra. Shukuran, hedduu galatoomii. Walirraa bareeddanii durumaa wal wal namni walirraa bareedu waluma fuudhu baay'ee namatti tola. Shukuran, galatoomii wallaahi. Galatooma. Maashaallah jennee jirra. Rabbi yeroo dhiyoo keessa bakka tokko isin haa deebisu. Inshaallah. Amiin, amiin. Ayya, sanuma isin jedhu, follow naa deebisi. Fuula walitti hin qabnu sun? Kan duraatii hin qabna, kana amma dhiyoo seenu jedha. Yaa TikTokii, okay. Si deebise. Si jalaa guggubanii si qara. Ishi maakii shaasitti haa tolu, baay'ee walirraa bareedda, maashaallah. Shukuran. Ishi. እና guys, wanta isin jechuu barbaadu, jiruu fi jireenya keessan keessatti wanta isiniif ta'u ifii murteeffadhaa. Ifiif wanta isiniif ta'u isinii galee, wanta isiniif ta'u ifumaa beek, ifumaa murteeffadhaa isinii galee. Maaliif jennaani, nufi anaaf ibsaa jidduutti waa hedduu nuun jaan keessaafuu anaan waa hedduu jaanii, inni garuu jaanii namaatiin osoo hin ta'in hanqina beeku waan na beekuuf jecha baqa waan isatti waan inni ifiif murteeffatee deeme isinii galee. Wanta namni jiruun as san akkas akkas akkasii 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 akkasii. So jireenya keessatti baqa namni waa hedduu jechuu danda'a. Nama kana adda baasuudhaaf gammachuu namaa hin fedhanii, akkasii akkasii maqaa nama balleessuun waa hedduutu jira. Garuu namni nama lama ol jaalate adda baasu amantii keessatti illee nama jechuun badaadha isinii galee. Jiruu fi jireenya isaaniitti illee nama gammachuu arguu hin dandeenye, nama haati abaartee jedhama. Nama gammachuu namaa fi nama waliin jiraatu tokko, jaarsaaf jaartii tokko takkiin immoo nama boru wal fuudhuu deemu tokko nama adda baasu jechuun nama badaadha jechuudha. Nama addunyaatti illee akiratti illee hin milkooyne jechuudha. Rabbiin nama akkasii isin hin godhin wallaahi. Nama gammachuu namaa namaaf hin feene rabbiin isin hin godhinii jechuu barbaade. Na namaa gammada. Taatee ta'uu baatte illee gammachuu namaa tokkotti, namni tokko yoo gammachuu qabaate namaa gammadaa. Gammachuu namaa gammaduun maallaqa nama hin gaafattu isinii galee. Namaa gammaduun jireenya keessi bareecha malee jireenya kee keessarraa hin balleessu. Nam tokko gaafa kolfilee harkitu obboleessa keetiif kofluun sadaqaadhaa jedhama. ለወንድም ፈገግ ማለት ሰደቃ ነው jedhama. ፈገግ fuula nagee agarsiisuun akka sadaqaati, akka nama waan nama giiftii kan itti fudhatamaa jechuudha. እና akkas jireenya keessan kooflaa taphadhaa baqa. Isin jechuu barbaadanna akka gorsatti illee fudhadhaa, akka waan barbaadanitti fudhadhaa. Warri seenuu barbaaddan koottaa seenaan bir, namaa heddummaatee bar. Family nama hedduu jirta wallaahi, ni heddummaаттanii bar. Hunda keessanuu osoo hin galchuu danda'e natti tola bar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Makush, jirta? Jira, akkam? Nagama sagaleen koo? Ee, dhaga'ama. Maashaallah, tabaarak rahmaan. Baga rabbiin walitti isin fidee, baga rabbiin jaalala keessan nama galmaan gaatu isin taasise. Mabruuk, mabruuk sin jenna wallahi, asumatti teenyeetuma waan goonuu dhabne barga. Maashaallah, tabaarakallah. Galatooma hedduu takka. Hedduu takka galatooma, dhugaa rabbi. Akkanatti nu gammachuun nu gammachuu keessa. Arkee. Ammallee rabbiin umurii waliin isin haa dheeressu inshaallah. Kiitoo bareedduu, baga gammaddee, hedduu sii gammanne. Gammachuu keessaa gammachuu karaa lamaan nu ta'e, iidaa fi gammachuu ta'e, hedduu gammanne. Baga nu gammadde, horii bulii, lama ta'a ciisaa, sadi ta'a haadha. Du'aayin teessan ittuma jirraa, rabbiin waliin umrii isin haa dheeressu, yeroo gabaabduu keessatti rabbi walitti isin haa fidu, wal biratti bakka takkatti, bakka ati yaadde yaada muraada kee rabbi siif haa guutu. Wallaahi hedduu hedduun gammade. Nama hedduun naa dhaadatu ture. Maakii fi Ibsishaa yoo wal fuudhan jaanii. Gammachuun tiyya yaadni kiyya sun galma naa ga'e hedduu takkan siif gammadii obboleetti tiyya qaalii hedduu si jaaladha ammallee deebisii deebisii nu jiraadhu. Galatoomii hundi keessanuu galatoomaa. Rabbiitu by the way maaltu jira waan namni waliin nu jaalate osoo hin ta'in waan namni waliif nu jibbee hin fuudhuuni hin isaanii namni wanti kuni wanta isinii fi namni jee miti argitanii rabbii waan jee malee Waan waan rabbi je'etu ta'a. Aywa. Rabbi je'etu ta'a. Akka keessaniitiin dhiibbattanii ture, akka keessaniitiin waa hedduu gootanii viidiyoo jettanii fiddan, waa hedduu gootanii ture bar waa meeqa gootan. Garuu maaltu jira akka rabbii malee akka namaa ilmi namaa akka bu'aa hin qabne waa takka gochuu akka hin dandeenye argitanii. Maaliif jennaan rabbiitu waliif nu fedhe nuti lameen malee ilma namaatiin miti. Dhumatti. Ta rabbi je'etu ta'a dhugaadha. Baga gammaddi. Hundaafuu adawwii ta'e har'allee borullee galaanni haa fuudhu. Ay dhiisi haa ta'ani. Laa dhiisi galaanni haa fuudhu adawwii ta'e. Nama si cabsuuf deemu galaanni haa fuudhu. Ati yoomuu gammadi jiraadhu jiruu ta'e keessatti bara ati du'aa yaadhaa fi abbaa keetii qabda. Du'aa Oromoo guutuu qabda. Dhiisi haa ta'ani. Namaaf nuti namaaf gaarii yaadna gizmoo hundaa'u. Habibti. Hedduu walirraa bareeddanii. Amata akkanaa inshaallah ilma akka keetii akka ibsishaa akka nuuf iddee dhuftu abdii qabna. Inshaallah. Inshaallah. Aruuza gaarii habibti. Shukran. Afwan. Makkii bakka inshaallah gisee biraa walitti deebinee rabbiin waliin umurii isin haa dheeressu. Ammoo nama inshaallah rabbi of isaana beeksisu jennaani warra akkasuma gammachuu namaa irratti gammadee gadda namaas illee waliin gaddu rabbiin waa taasisu nama wal qeequu miti. Akkasitti gaa bultiin keessan bultii khayrii bultii gammachuu bultii barakaa rabbi isinii haa godhu. Horaa bulaa deebanaa wajjin galgala gahaa harrii filadhaa siin jennaa habibati. Hayyee khayriitti. Guys, boru yuutuuba isinii hojjannaa. Yuutuuba irratti waan isin waliin haasofnu jira. Waan nikaa keenya irratti ta'e isinii himna shi. Gaafa yoo yaadattanii hai Oromoo tana walla. By the way nikaa erga godhannee turee jira jechuun gaafa inni biyya deeme san nikaa godhame isinii galee. Biyya warra kiyya bira dhaqee nikaa godhee. San booda nuti akka miidiyaa irra bahu hin barbaanne ture isinii galee. Because nuti isin yoo yaadattan ibsaanuu ijoollee waliin ijoollee akka mushurratti uffata addaa uffatee hin dhayne jechuudha. Saahiboota isaatii wajjin suufa wal fakkaatu uffate. Maaliif yoo akka tasaan viidiyoon illee baate miizee namaatti takiin sargii namaa dhaqee akka jennuuf jechuudha. Inna wallahi milishaa hunda dhaabne isin galee nikaan kiyya akka sargiitti godhame argitanii jirtanii yaa nikaan fakkaatu sargii fakkaata. Nikaadha by the way sargiin ganaadha isin galee sargiin ganaadha sun nikaadha isin galee. Amma milishaa hunda dhaabne poolisii hunda finne akka namni viidiyoo waraabneef jechuudha. Amma kana yuutuuba irra isin ni dubbanna amma asirratti hin dubbadhu. Wanta Oromoon nu goote isaan booda. Viidiyoon numa baate gaa haati yoo argitanii dhuftanii wardaan hundi mana banattee gisa taphattu. Ani nuti mucaan lakki sargii namaa dhaqee jeetiin namni meeqise na qabdi sargii namaa dhaqee quban qabu. Innis quban qabu. Waa meeqa barkaadnee maaliif isin galee nuti waan arrabsamnee jirru waa meeqa jedhamnee jirruuf akkanumatti osoo nuti poostii walii wax akka jiru hin barbaanne isin galee. Waa hundaafuu mana isa waliin taa'anii isinii nashii waan ta'anii minishaa guutuu dhaabnee bar viidiyoon ni jira bar. Poolisii hunda maallaqaan finnee dhaabnee achirratti Maasha Allah. Garuu viidiyoon baatee baatee bar nuti nutiitutu kaatee malee baatee jirti mi guys eessaa akka Aywa fidanii. Baatee guyyuma baate sanuu nuti gaddisne. Aslan namaa wal kaannaa barmaakii fi ibsishaan waliin fuudhanii walis hin fuunee nuun jedhan. Ni kaanna fuudhan sargii isaaniiti beekaan nu dhossan malee jennee irras guddaanis addayne. Namni Tokko seeneetuma akkana godhanii beektaa tokko ol seeneetuma yaa maakiinaan jee. Bar sargii tantee ni dheena jennee saan nu kuttee bar baddeessaa jirra jee gisee asirra na'u uummanni hoomlee nagabeeti. Laayifii kana fudhee ol darbeeti hooflee hooflee deebi'e. Sirmati mucaa uummanni iccatiin baate mucaa suuta jeetuma gabbuuse jechuudha. Wallaahi hedduu waan si hima. Maqaa keetiin isin walin fuutanii fi wal fuudhan irratti qabdii qabsiisee ture. Namni kunis naa kenne. Namni kunis na dhoorgate. Guyyaa ibsishaan as dhufe guyyaa iidaa sanii. Wanni guddaan isin wal arguudha. Ani wallaahi gammachuu keessa miciyyoo namaddii teessu uleedhaan tumee tumee. Uuu jee iyyee jechuun wallaahi innan gammadu hedduu takkan gammadee waan akkan itti si jaaladhu akkan itti si lamaan walitti wal madditti arguu kiyya jaaladhu takkaa gammachuu akkasiin agarree hedduun gammade wallaahi maakiitiyya bareeddu hedduun si jaaladha. Akkasii inshaallah aruusa keetillee egaa guyyaa gootu nu afeere ayyaa kaayiroo keessa jirra waan ta'eef. Gana aruusni ammaa miti aruusni baay'ee takka keessatti qopheeffamu hin jiru waan maqaa qabu jedhu waan barbaannuuf obsa aruusa amma hin jirjirina because maatiin kiyyaaleen akkas dhufu waan barbaaduuf. Kanaafuu aruusni amma amma godhama jettanii warri yaadaa jirtan amma miti aruusni hin tura xiqqishoo jechuudha. Namni baay'ee takka keessatti aruusa akkasitti godhamuu waan ta'eef yeroo aruusni hin goona. Obsa maaliif laazima laazima hin goone jechuudha aruusa. Ashuma waxxaxxanis Hayyee bareedu teenya huma waa takka gisumaati nutti gaffiddetti nuti sirraa qeeballaa ammoo guyyaa san yaamicha warra kaayiroo keessaa nu nambisii wajji jirra waan ta'eef. Aara nam takka wallaa Oromoo takka Oromoo inkaan taasiitii miti biyya birarraa illee dhufti. Takka naaf Akkasi. Inshaallah. Wallaahi umrii nuuf dheeradhaadha. Yoomiyyuu nu jiraadhu gammadi. Inshaallah siifi gaddi waliin argin hedduu si jaalanna waan ta'eef. Galatoomii bareeduti. Shukran. Nama si jibbu caalaa ka si jaalatu turre guddaadha. Shukran shukran galatooma. Hedduu takka nuuf galatoomii atillee ni hayyee bareedduuti fataa jee nu jiraadhu. Chaarjarri kiyya cufataa jira gaayis. Innaan numee waa'ee isaan irratti namni yuutuuba nu dalagaa warri jettan lakkoomsa takka tuqa. Isiniif hojjennu moo akkami? Yaa miira keessan laalleeti jechuu. Miirri keessan akkamii? Isintu warra nu jaalatan qofaa fi baay'isawee. Isiniif hojjennu waa'ee nikaa isaan irratti. Okay, bakka boru boru nu eegaa ishee boru nu eegaa. Yuutuuba irratti boru nu eegaa akkasuma yuutuuba keenya subscribe godhuu hin irraanfatinaa ishee. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maafi akkam nagaa? Usmaan yaa Usmaan shukran akkam nagaa fayyaadha. Jirtaa jirtaa? Alhamdulillah rabbil alamin. Yaasiin Gammannee jira gaa gammannee jira salaam maakii teenya. Atillee gammadde. Ni yaadataan haa gaafan sitti himuu ture. Maal natti himuu turte? Yeroo nama lama na olleeyte barani yeroo lama na olleeyte sanumaa si gaafadheeni. Aruusni keessa yoomi aruusni keessa yoomi jee si gaafachuu ture. Yaa hin yaadannee garuu hayyee. Aruusni keessa yoomi jee. Waayee kana dhageessanii beektaani. Ibsaan ni jira isinin jee bargaas. Maki, salaam alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum.